innumti na uume innaa foon uffatu akkuma koo ta'ee durbarraa dhalatu nama guutuu ta'ee innaa dhugee nyaatu iji koon argine gurri koon dhagee waan kana fakkaatu kanatu na dinqee afaan na qabsiise waan hin jedhu dhabee dhaabadhe callise gochi raawwateen gaafii natti kaase foon uffatee dhufuu maaliif barbaachisee sababni isaa maali kan teessoo isaarraa kaase kan harkisee fidee gidduu keenya buuse ulfina san hunda kan isa dagachiise fira cubbamootaa kan isa taasise warra dadhabootti kan isa madaqse warra dadhabootaa fira kan taasise maali laata citeensaa jedheetti dhibbanne maaliif nama ta'e maaliif na fakkaata irra deddeebi'ee ofii koo gaafadhe naaf hin galle ture kun amma dubadhe jaalala akka ta'e kan nama sababu jaalala akka ta'e kan nama sababu edaa addaam nama foon uffate cubbuun edanitti karaa isaan mul'ate erga seerri dhufee humna jabeeffatee guutuu dhala namaa waaqan gargar kute hundumtuu dabame du'aaf nama laata hundumaa dabe du'aaf nama laata egaas cubbuu namni hojjetee waa'in akkamiin baasaa yakka namni hojjeteef nama barbaachisa foonuma uffatee kan baasu gatiisaa fooniin yakka foonii isa haloo ba'u isa cubbuu jibbee cubbamaadhaaf nama akkasii dhagaa furmaata kan ta'u ofiisaaf qulqulluu kan biroo kan ta'u ofiisaaf qajeelaa kan biroo kan ta'u innaa dubbifamu galmichi banamee hundumtuu cubbamaa du'aaf wareegamee cubbuu koo kan ta'u qulqulluun dhabamee kanaaf nama ta'e Yesuus naaf dirqamee haaleluyyaa gooftaan keenya Yesuus foon namaa uffatee nama guutuu ta'ee durbarraa dhalate waaqummaaf namummaa qaama tokkotti baatee Yeshuuwaa Mashaayaa jedhamee guddate ajaa'iba kuni eenyutu hubatee cal jedhee naa yaadu hojiisa gooftaan kun baay'ee na ajaa'ibsiisa maraatummaa miti oolmaa isaan negisiisa boqonnaa nallaatu keessa koo kokorsa haara galbii malee keessa koo taalchisa dhaloottumti isaa yoo na dinqamaashise jalqabuma isaatiin Heroodis naasise kan dur nagaan taa'u teessoo mootii raase mootichi saddame labsii du'aa baase waaqayyoon yoom laata harka isaaf dabarsee ayyaana baay'isee ittumaa caalchisee ogummaa dhanguutee ilma isaa guddise umrii isaa innaa gahu wangeela isaa labse garuu diinni boolla qota yoom takkaa callise hirriba isaan dhorkee jara halkaniin kaase hunduma geggeessee albee qabachiise Yesuusin barbaachuuf gaararra bobbaase halkan sana Yesuus diinotaan marfamee yakka isaa malee gooftichi qabame badii tokko malee uleedhaan reebame sobni dhugaa ta'ee itti murteeffame sobni dhugaa ta'ee itti faradame hoolaan qalmaaf deemu cal'isa gooftani isatti ulfaate xoofoo isaa dhuguuni tasaa waliin simu amala isaatiin cubbuu yoo hin beeku qulqulluudha inni xoofoo dhiphinaa isaa dhuguun itti ulfaate akka irra darbuuf abbaa isaa kadhate abbaan innuus jedhee irratti daawwate nuti haa fayyinuuf garaatti jabaate Yesuus ni muddame kadhannaatti cimse lubbuun isaa dhiphate giddiidhumaan obse dafqa akka dhiigaa lafatti cobse dafqa akka dhiigaa lafarratti cobse ergamumti isaa dhufee jajjabeesse kan isaatu na dinqe afaan na qabsiise waan hin jedhu dhabe dhaabate jalise barbaan keenya hiiki dafii kan nuu dhiisi Yesuusin fannisi ajjeesi balleessi Pilaaxoos naasise itti jibbeessi hunduu waliin galan fannisuuf Yesuusin ajaa'iba diinni ifa jibbee dukkana filata qajeelatti iyyee yakkamaa wawwaasa barbaan hidhaa baasee Yesuus du'aaf laata qulqulluu fannisee cubbamaa jaala Yesuusin fuudhanii Golgootaa geessan nama abaaramaa jechuun fannisan Eloohii
lama sabtani waaqa koona iftaa jedhe boochaan oo yaa gidiraa dhibbana gaafsanii hukuntaa mismaara qaamaa haduutin cinaachi isaan hafnee dhiboo waraananii anaaf jedhee obse gidiraa gaafsanii bilisa na baasuuf gatii dhiigatiin ilma isaana gochuuf gatii dhiigatiin haaleluyyaa inni garuu innaa inni muddamu dhibbina sanaanii hunduu tuffatanii sarraa guran achi ilaalanii biruma darban waan tokko xiyyuu lakkaa'uu didan inni garuu cubbuu keenya baate itti faradame bakka keenya bu'ee garmalee reebame yakka keenya hundaaf jedhee waraaname bilisa nu baasuuf ofiif adabame qooda keenya maraaf inni fannifame madaa'u isaatiin fayyinni argame gidiraa koo fuudhe ofii isaarra kaa'e gidiraa koo fuudhe ofii isaarra kaa'e cubbuu koo itti darbe mataa isaarra taa'e kan saaqa jeenummaa koo godhee lakkaa'e abaarsa koo jedhee mukarra rarra'e abaarsa koo baatee mukarra rarra'e aarsan kakuu duraa dhiini kormaaf re'ee nama hin qulleessu al tokko hin danda'e waan bilisan baafneef al tokko hin danda'e yeroo hunda dhiyaate irra deddeebi'e Kiristoos dibame fannoo irratti ba'e al tokko dhiyaate dhiini saarsaa ta'e hojii inni hojjeteen amanaan qullaa'e kakuun inni haaran kan dur bakka bu'e hojii inni hojjeteen qajeelota taane hojii inni hojjeteen fayyina arganne ofii keenyaaf yaannee takkaa yoom namaanee takka tuu ol kaanee dugdaan gadi hin jenne takkas laga ceenee gaara sin marsine sa'aatis lakkoofnee dhiqanneen saganne hojiin raawwateen fayyina arganne qooda keenya duunan nuti du'aa bahane Yesus amanamaan akkuma dubbate ilma Abrahaam ta'ee fayyisuuf mul'ate hojii diinaa dhiige dhiiga isaan nu bite kakuu Abrahaamii akkasiin raawwate ammas ni deebi'a Daawitiif kakate yeroo eega malee takkaa yoom dagate ilmi Daawit Yesus teessoo abbaa fudhate waggaa 1,000 sam harka kennate mootummaa isaa dhaaba Israa'el bite nuti garuu jedha haleluyaa nuti garuu waggoonni rakkinaa sun osoo hin gahini dursee nu fudhata gooftaa Yesuus inni ennaa bitu waggaa 1000 nutis ni mul'anna isuma waliini gooftaa waliin moonaa nuti qulqulloonni gooftaa waliin moonaa nuti qulqulloonni kanaaf karraf haa dammaqu haa eegu qophaa'ee misirroon dhufuufi teessoo isaarraa ka'e Yesuus keenyan turu amma yeroon ga'e hin turu jedheera ni dhufa deebi'ee ameen maranaataa gooftaa Yesuus dafii kootu ameen